Amata akka taanatti itti milkaa'u Rabbi haa godhu. Amanni kun gartee gabroome marti hagabummaa keessatti ba'e Rabbi nuuf haa godhu. Amanni kun ka Oromoo itti wal jaalattee obbolummaa dhugaa san beektee harka tokko lafaa kaatee diina ofii ofirraa kaaftu Rabbi haa godhu. If Rabbi nu haa beeksisu. Wanni diina nurratti hidheef wallaala, if wallaallee diinni nurratti hidhame, if beeknee warra wal beekee diina ifirraa kaasu Rabbi nu haa godhu. Biyya teenya gartee biyya teenya irratti abbaa Rabbi nu haa godhu. Gartee tokkichi Oromoodhaa Rabbiin gargaaree kan gartee dhibba deebisu Rabbi haa godhu. Nama haqaan deemu Rabbiin izzaa qabu bira jira, isaa gargaara. Haqa qabna nuti, haqa namaa hin barbaadu. Rabbi biyya teenya irraa nurraa haa kaasu. Duuba gaa wal qabannee yoo lafaa kaane sossootee jirti ni kaati. Hoggaanii fi isiin kaatisan dirree namni biraa akka ittiin buunen hadaraa isinitti dhaammadha. Ammoo waa takkan isin gaafadha bulee hunda du'aa ittiin du'aa jira. Ijoollee